Kana booda siraata kee hin qabatu taanaan iccitiin keessan kun na bira jira. Amantii nama arrabsitaa akkas goota taanaan jedhee sagalicha natti erge. Isa booda addisuuf bilbiluuf miira sanaan addisuu wajjin wal lola. Kiwum jedhinannee wallaahi. Sagalee addisuu sana kaa umraa ani achi taa'ee nagee baasee. Tayyee bismillaahi. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatoomaa dhugaa dubbachuudhaafi guyyaa guddaadha guyyaan kuni sababiin isaa guyyaatti qalbiin kun cabee naafayyuudha. Egaa dhimma obboleessa koo addisuu irratti ani wallaan jechuun wallaansoo baay'ee keessan jira. Lolli gamaa gamanaa natti waan baay'eedha. Waan hedduutu jira. Egaa isa kaan dubbatachaa isa kaan dhokfachaa jiraatanii akkasii qomaa waan hundumaa baatu rabbi nuuf haa laatu. Dhimma addisuu irratti addisuun gaafa shaadaa qabatu namoonni qaamaan nu bira jiran ustaas keenya akkasumallee sayyaanfaa jiru sa'aatii ta'eetiif wal cina teenyee turre miseejii akkas jedhutu galaaf ture addisuu shaadaa hin qabatiin natu jedhe shaadaa hin qabatiin ka jedhu irra deddeebi'ameetu barreeffamaa fi ture. Ilaali jedheetu natti agarsiisa addisuuni. Sagantaa irra turre waan ta'eef sagantaan gaafichaa waa lama ture. Tokko eebba istiidiyoo ture lammaffaa addisuun sagantaa isaa irratti shaadaa qabate. Homaa hin deebisiniif hin jedhee addisuunis homaa hin deebisnee ilaalinaan jedhee dhiisne. Isa booda deemee mucaan kun utuun umraa jiruutii sultaan alkeerfaa wajjin namoota naannoo sana jiranii wajjin utuun jiru naa bilbila ture bootimiidhaan. An bootimii baay'een fayyadamu isuma qofan naa bilbila bootimiidhaanii banee qabalee nama irra naa bilbiluun qabu. Innaa amma bilbila maal ta'e mucaan kun jedhee jechuun baay'ee immoo waliin gallu yaadaanii maaliif akka ta'e yoo hin beekne baay'ee waliin gallu. Isa booda kana booda siraata kee hin qabatu taanaan iccitiin keessan kun na bira jira. Siraata kee qabadhuuti kana booda islaamummaarraa waa dubbattaa amantii nama arrabsitaa akkas goota taanaan jedhee sagalicha natti erge. Isa booda sagalicha gaafa dhaggeeffadhu kiwum jedhinannee wallaahi. Sagalee addisuu sana kaa umraa ani achi taa'ee nagee baasee. Isa booda sagalee sana gaafa natti ergu kiwum jedhinannee waanan qabu waanan dhiisuu wallaalee baay'ee natti dhaga'ame akka namaatti. Isa booda addisuuf bilbiluuf miira sanaan addisuu wajjin wal lola. Baay'ee natti dhaga'ameetu deebiseef suma bilbilee baay'ee gaariidha. Addisuun immoo akkuma itti beekamu addisuun waa'ee koo maaltu sagalchemu addisuutu silaa manaa kennemu maalitti beekadhi addisuun arrabse isuma dhugumaan addisuu arrabse gaafa hinaa bilbilu lakkaa inni anallee sagalee koo waraabuudhaaf sagalee sana dur sanatti ergeetu bilbila ture hangaruu dhuguma kun addisuutti gatiin aareef addisuutti arrabse. Addisuun yeroo sana asiillee gatii hojii tokko na gargaaruu fi nan bilbilaafan ture isa booda bilbiluuf hin dhaabe addisuun bakka bitaanatti galee waan jiru hundumaa guyyaa tokko obsee guyyaa lama obsee gaafa guyyaa sadaffaa sultaan alkeeritti himeen baqqaanee addisuun nan shakke bakka addisuun jedheeni sultaaniin jechuudha. Maaliif jennaan haasaa akkas jiran jedhee sultaan yoona as jalaan dhaggeeffachaa jira waan ta'eef nu dhaga'a. Isa booda lakkii meetti hubadhu naan jedhee achi gaafa sagalicha dhaggeeffadhu sagaleen amoo keessaa ciccitee sagaleen amoo kan kolfa tokkoo fi